مسكين هذا ويلا وحبنا جماعة بدينه سيد الرجل والله حنان ما قصبك ويا لأنك تبغى نقصي ورانا ها والله يا والله دونا كاغرا أنا نقرأ أنت نفوري بلا سليد بلا كل والله أضو إسأرك يا دبنا لقاقري ما قرأتي أنا عربو كاسم هذا قبل شيء هذا قبل شيء isdilniyo imikadi walaal intaan niga badiyo xanaan iyo najaax intaan niga badiyo kufaanaysa wala qadiimka wala laga badiyo aawe horta ma Soomaali baa taadi morini horta ma Soomaali miyaa tahay meesha Soomaali ma taamaanu jiraan biyo malah kan dia jadi orang Somalia ma ayeda shayshek balqada mama wa Somali bas leedahay ada ma ayeda wada shaqo aamus ana waxa idin sheegay aamusa usa dabbal gurbaan oromada biya miskiine oromada waxa ma bixin Somali Allah noloshii amma Somali sirri barbana Somali sirri tisharna goda koina sharsi goda ana Somalia oromo team baramale usas warta wasam nuti warra Soomaaliya warra Maqdisho Soomaaliya warra Ethiopia war ana Somalia titiga naaniyo حنان جاءت إني قبل Somalia تبديز meesa enyu asa enyu dizera pigati day ana Somalia ani la hadlaniyo nacala noloshii ku taale waxaan oo wajiga weeweyn wariyaa dilada ku dhashay ka wase naga aamus de anaga nama ay kartide naga aamus okay undi qeysnu fayyada amarage fadha ana faan Soomaaliyen beeku afaan oromootiin kema kana sinitin tala afaan oromootiin sirri dhage fadha amma afaan oromootiin geema gaafatiin tallu geemni maqaa Itoophiyaatiinis haa deemu maqaa oromootiinis haa deemu kan injifatee eenyu nuyi sirri dhage fadha oromoo jii khottu Itoophiyaa jii khottu kan injifatee eenyu nu injifate ni sobe inumaahu oromoo miti Itoophiyaa miti harargee injifate maal fiddan kanatti inni harargee lino okkatte okame inumaahu harargee miti ammallee gaddeebi sabboona Muhammad mi'a obsa emijii dirree namoota shan kan caalleetu injifate maqaa Somaalee guutuutiin ni sobe because maalifin kana sininja intalaatu yoona injifadhe Itoophiyaa guutuun injifadhe yoona injifatte Somaalee guutuun injifatte kajee waan san seenee waan san dubbate intala waan ta'eefi Itoophiyaan Somaalee injifattee jirti Oromoon Somaalee injifattee jirti harargeen yoo barbaachisaa ta'e Somaalee injifattee jirti harargee miti sabboonaa fi emijii dirreetti fi mi'aan mataa isaaniitti Somaaliyaa biyyaamtu guutuu injifatan akkatti kam ralaaltan osoo caaltuun barbaaddee akkas getteessaa garuu eegee fi barbaaddee waada sanii fi galfattee booda Itoophiyaa Somaalee injifate Oromoo Somaalee injifate sabboonaa fi mi'a afaatu nama shaniitu Somaaliyaa biyyaamtu injifate jechuu bakka jarrisan okay akkatti hoo Somaaleen amma maal fiddan okay Somaaleen maal fidde amma akkatti kami caaltuun በጀመርነት በታሪክነት ኢትዮጵያን ሁሉም ኦሮሞ በገነ ጌማ አጃኢባ ጌማ ዱጋ ዱበቹዳፍ ነም ተከለም በከ ከነቲ hintilmaamin tabat ani ogaati yaantun dhuftee muudii kasii qabattu wallahi ni baka ino wannoon godhe jechuun bakka kana geessi jeeyyaanni cause caaltu akkuma sin beeytan nama waa'ee daabbaa waa'ee qullaa waa'ee maalii minaaminiin goone waa'ee daabbootiif waa'ee muxxee kanaanis diaspora wajjin connection akkasii ni qabdi jeegatiin iyyaanneef giftiin ammaan tanaa muxxee malee dhufu waan dhiifteef awwatiyaan tun nama guddaadha muxxeellee muxxee bareedduu waan qabdu dhiiroo intaltummaan tun dhaba muxxeetti intala tana ammoo hamtii kaja'u yaadaatiin ture jechuu wallahi dhugaa sitti waamen amma caaltuun nama uffatu nama sirbarra sirbu nama naamusa qabu nama adaba qabu yeroo hedduu rifeensa mataa si mul'istu harmaa waan qabdu hanguma qabdu sanuu mul'iftu
Dabbaa sin qabdu hanguma qabdu san waan mul'iftu diyaasfooraa asirraa isii kishkis godhus waan agarree yaa aboo intaltummaan tun dhaba dabbaatii fi dhaba guntutaatii fi dhaba waa'ee maali kanatti diyaasfooraa wajjin wal beekuu dhabdee geema kana mohamtee way salphina nu muddii jeetiin yaaddamaa ture jechuudha. Yaaddamaatiin ture. Hoggaan jara gala gaseenu afaan Somaaleen beeku jarri maal jaa takkittichi gubbaa girtuutu anaa miliyoona fida jaa. Yaa rabbii kiyya. Ana magaala kadde. Hoggaa dhuftee hoostii walitti ergattu Itoophiyaa guutuu wajjin wal lolu deema yoommoo wadda Itoophiyaa guutuu moo'ee Itoophiyaan numoota gatanii tarkanaa kannatanii jette dhufte. Awoo intalti tun gaa wooma abdattee arragaa caaltuudhaan gaalli kee jeetiin abdiirraa mure. Rabbii galanni haa ga'u caaltuun naamusa dhabuu baattus dabbaa fi daabboo bareedduu qabaachuu baattus akkuma nasiiba siitiin akkuma gara laafummaa siitiin waan rabbiin isiif qoode funaannattee Somaaltitti mataa gaddeebifte jechuudha. Bakka jara keenya akkatti kam amma bitaanis haa ta'u mirgaanis haa ta'u maqaa Oromoo maqaa Itoophiyaa maqaa Harargee baqumna gara bana gargin maaliif maqaa warroota isiidhaaf waa kannee saniinuun taane injifattee jirti geema. Ka barbaadamus kanum caaltuu congratulation mo'attee jirta injifattee jirta Somaaltitti irraa antee jirta. Garuu waan takka dogoggorri geemaa irraa kanarratti an argee jiraate sirna dhageeffadhaa. Dogoggorri an geemaa irraa kanarratti argee namni keenya wal jaalata. Dogoggorri an geemaa irraan tanaa kanarratti arge keessattuu namoota keenya ka biyya faranjii jirtan dogoggorri geemaa irraa kanarra mul'ate maali yoo naan jettan osoo koomenti godha isin hin goota nama guddaan keessan osoo tokkotti ol isin baasee dogoggorri geemaa irraa kanarratti uumame dogoggora akkamiiti osoo isin hin jee dogoggora kana natti nimtan tokkolleen keessan wallaahi natti nimtan mee isinin gaafadhaati dogoggora geema kanarratti agartan koo tanatti hima mee eenyuun natti hima osoo kana jee isin gaafadhe eenyuun natti hima nama 800 kana keessa namni qalbii qabu namni ija qabu namni waan an arge kana argee himuu danda'u yoo jiraate nama muraasa. Anama sabboona mataa isaatiin hin komadda. Amma irra guddaan keessan akka sabboona gaalatan hin beeka. Waan sabboona narra godhe kanatti isa keessin gammaddan hin beeka. No godhuun isaa waan gaariidha annin deeggara. Garuu immoo sabboonaan hin komadda. Sabboonaa komachuudhaaf ammoo anaaf waa godhuu dhabeef osoo hin taane haqaa fi dhugaa ragaa wajjin dhiyeesseetiin komadda. Ati fudhachuu dhabuun mirga keeti. Deebitee na arrabsuullee mirga keeti jechuudha. Silaa'u miskiina numa arrabsanii miskiinni numa tuffatamaa miskiinummaa tiyyaaf yoo na arrabsitee rakkoo sirraa hin qabu garuu dhugaa sumatti himaa jechuudha. Dhugaan asitti himu waa'ee sabboonaa fa'aa irratti rakkinni geema kanaa takka hanqinni geema kanaa kan kaasuu danda'u yoo jiraate namni keenya wal jaalachuun wal bira dhaabbachuun harka wal qabuun walii duuluun sappoortii wal godhuun waan gaariidhaa fi waan nama gammachiisuu fi waan jajjabeeffamuu qabu tahee osoo jiruu namoonni keenya ka beekumsa qaban namoonni keenya ka qabeenya qaban namoonni isaan bira dhaabbatan namoota murtaa'aa qofa ta'uu isaatu asirraa sii gala kun ta'uu hin qabu akka yaada kiyyaatti. Asirra na deeggaruu dhabuun mirga keeti ila. Ana faarsuu fi na faarsuu dhabuun mirga keeti ila. Ani miskiina giftii namaan kennu sagalee nama hundaafuu niin ta'a akkuma isin agartan. Ammas dhugaan hin dubbadha. Amma fakkeenya tokkoon isin kanname example akka isin hundaa galutti haasofni kiyyamma isin hin galu guddaa keessan niin beeka. Ani ilma jaarsaati jaarsi galattiin haasawa baree haasawni an haasawa isin borutti dhuftanii malee haasawa isin har'a bartanii miti. Mee akka isin beektanitti haasawa ogu takka akkuma isin beektaniin isin godha. Fakkeenya guddichi eesaa leenca kanne mee koomenti naa godha. Fayyaa daha warri ammoo koomenti godhu jirtan kun fayyaa daha. Eenyuuf leenca kanne urjiidhaaf leenca kanne. Urjiin maal qabdi? Daabbaa qabdi. Eenyuuf leenca kanne haadha faateetiif leenca kanne. Haati faatee maal qabdi? Leenca qabdi. Maalirra garaagarummaan? Kanaafuu garaagarummaan hin jiru jechuudha. Okay. How are you? Hi. Nagaa. How are you, bro? Akkam. Fine. Fayyaadha. Nagaa. Akkam. Eessaa dhuftan? Eessaa dhufatan? Gabana seenee. Awoo na qaban gaa kunoo mootummaan na qabe jara keenya mootummaan na hidhuuti. Bu'aa jeen Itoophiyaa bu'aa Finfinnee deegaa. A'uuzu billahi mina shayitaani rajiim. Awoo ragati kime eessaa dhuftan? Nagaa wallahi. Fayyaadha. Laayibi. Makiinaa seenaa gaa laayibi jiran hin jegnaa. Wallahi. Makiinaa seenaa. Seenaa makiinaa seenaa. Bakka adii kanarra dura laayibi jiran hin jegnaa. Mana as duuba gamana fagoo. Dalagatti hin jiran amma dalagaa hin deemu. Namarraa maallaqa fuudhee dhufna. Yaa geessu hin dabalu. Awoo deemu kan narraa rakkoon qabu. Baanarraa. Okay, dhaggeeffadhaa gara keenya. Kanaaf wanni eeggachuu barbaade
Sabboonaan dheengadda gaafa artisti Biiftuu Abdallaa geema lama taphattee asirratti taralachuu agartan jara keenya. Yoo haqa san dubbanne Sabboonaan guyyaa Biiftuutis geema lachuun dhufu. Abdii dadarka ijoolleen asirratti akka garte goote sun ka dhufee mataa ollu qabe abdii dadarsan yoo dhugaa rabbi san dubbanne. Yoo dhugaa san dubbanne. Yoo dhugaa san dubbanne jechuudha jiran. Amma abbaan feete afaan bani, abbaan feete hudduu ta'e bani. An dhugaan sitti hima. Sabboonaan qabeenyi kan kee hudduudhaan qofarra ta'uu hin qabu. Bakka hunda ta'uu qaba. Kun dhaamsa obbolummaan sabboonaa qabu. Dhaamsa obbolummaan sabboonaa qabu kun. Abbaan barbaade na deeggare, abbaan barbaade na jibbi. Gaafa sabboonaan gaafa obsaa Mahammad Mucaan jaamu kamiilan qabne geema taphatu sabboonaan eessa ture? Urjiidhaaf leenca kannaa bule. Okay? Taraa lama gaafa Biiftuun qaanootii asirraa galtu sabboonaan hin dhufne. Maayikii jaartii namaa faadhaaf doolaara baasaa ture. Akka waan gootummaa wayii. Maa wal sabna jara keenya. Koomenti waan feete